الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة المعارج، سورة معارج جأمتي. Suuraan tuni akkuma kaleessa gartee waan takka takka irraa xuynetti, rakkoo jajjabdu nama gartee addunyaa tana gubbaa irratti qaalii Rabbii dide guyyaa qiyamaadhaa isa mudachuudhaa teessu. Hoggaa isa mudatte, waan namni kun guyyaa qiyamaadhaa jechuudhaaf taa'u kana Rabbiin hime. Odoo guyyaan san hin geenyeen duratti if dhaqqabaadha jechuudha, dhaamsa akkasii dabarsaa jira Rabbiin. Amma walaa yas'alu hamiimun hamiimaa jee ayata dabre keessatti. Hin gaafatu hamiimun, jaalallee namni dhugaa wal jaalatu, hamiiman, jaalallee isaa hin gaafatu jee. Aboo, rakkoo maalii si mudate, maal taate, akkam taate jee hin gaafatu. Yubassaruunahum, ni garsiifamanii je. Ni garsiifaman jechuun gariin isaanii garii ni beeka jechuudha. Warri gartee jaalalleedhaa kun yawaddu, ni jaalataa, ni jaalata, takkaa'u ni hawwa. Almujrimu, namni qaalii Rabbii dide, mujrimni. Almujrimu jechuun nama qaalii Rabbii diduu keessatti akka malee daangaa tarkaanfatee mujrima jedhaniin. Mujrima namni keenya akkanumatti hoggaa aare, jaarsiin hoggaa aare, aboo tana jaartii tana mujrimtittii tana juu tanaa miti. Tun qaaluma isaa wooma takka womanni hin feene khilaafnaan jee malee. Qaalii Rabbii akka malee badii daangaa nama tarkaanfatee hin jedhaniin. Law yaftadii, osoo fidaa if godhe. Yaftadii jechuun, fidaa jechuun waan takka ichi kannitee ifii teetii nagee boo'u jechuudha. Maallaqa kannitee hidhaa jalaa boo'u, maallaqa kannitee du'a jalaa boo'u, maallaqa kannitee rakkoo adda addaa keessaa boo'u jechuudha. Fidaa jechuun waan akkanaa tan. Odoo fidaa if godhee fedha, if bitee jechuudha. Min azaabi, azaaba, yawmi idhin, guyyaa qiyaamaa san jalaa odoo if bitee hawwaa. Maaliin? Maallaqaan moo? No. Qabeenya isaa waan qabu hundaa moo? Laa. Eenyuun eegale? Bibaniihi, ilmaan isaatiin. Mee ilaalaa uummata keenya, odoo ilmaan isaa waan qabu hunda fuudhee ibidda achi kannee ifi ibidda san jalaa nagaya beeyi hawwaa, takkaa ni jaalataa je. Taakka itti aanse ammas ilmoodhatti maal aanse? Wasaahibatii, jaartii isaa, haadha ilmaan isaa jechuudha. Lama. Wa akhiihi, obboleessa isaatii fi obboleettii isaa, obboleessa waliin dhalate, haadha takka abbaa tokko, ibiddaa ichi kannee odoo ifii nagaya bahee hawwa jedhuuba. Haaya, sadihi. Afraffaanoo wafasiilatihi, gosa isaa, allatii, gosti isaa sanuu, tu'wiihi, ta isa maxxanfattu, ta isatti aantu jechuudha. Tu'wii jechuun gosa isatti aantu. Sabni saba guddaadha. Eegasii gosaa jira. Gosa kana keessa gosa birooti jira ta waliin sitti haasaantu jechuudha. Tu'wii jechuun sani. Haaya. Afuri. Ta shanaffaa tanaa ta ajaa'ibaati. Jara hanga kana ichi kannee ifi osoo nagee beefa hawwaa je. Kabiroo too ni jira, ee ni jira ammaas. Dhiiroo maal hawwa kabiroo? Mee maaltu jira reegana? Eega ilmoo ichi kanne, jaartii ichi kanne, obboleessaa obboleettii ichi kanne, gosa isaa ichi kanne, maaltuutu hafa? Waman fil ardi, nama dachii keessa jiru, jamii'an, cufuma isaaniitu. Waanuma dachii tanarra jiru ilma namaa kana hunda ibidda guuree, thumma eegasii yunjiihi nageeha bahuudha fedha azaaba jala. Akkana tun xabiyaa ilma namaati. Xabiyaan ilma namaatu waan ajaa'ibaati. Addunyaa irrattis akkasuma kun. Namni yoonii fi rakkoo hamtuun akka malee takka isa qabaatte, waa hunda ichi kanee rakkoo san jalaa fi ichi bahuudha fedha xiqqoo malee. Akka malee garaa jabaata ilmi namaa kun. Addunyaa irratti yoo nama gartee aqliin isaa tuqamtee fayyaa hin qabne yoo ta'e malee, yoo nama uumaadhatti gowwaa ta'e malee, ilmoo isaa rakkoodhaaf ichi hin kannu, jaartii isaa hin kannu, obboleessaa obboleettii hin kannu, gosa isaatiis hin kannu. Guyyaa qiyaamaa kana hunda ichi kannee odoo ifi nagaya ba'ee fedhaa jedhe. Kalla, aboo taa'aadha. Ta'a maal addunyaa irratti waan mujrimummaa kana dalaydanii guyyaa akhiraa hoggaa ga'e fidaa if godhuu jaalachuu irraa ta'a. Ilmaan keessanii fi jaartii teessanii fi obboleessaa obboleettiidha gosa teessan ichi kannitanii san bira dabartanii namuma dachii tana keessa jiru hundaa'u azaabaaf kannitanii fi nagee ba'uu kana hawwuu tanarraa ta'a. Innahaa isiin tun ibiddi jahannam tun lazaa qabsiifamtuudha, akkaan oowwituudha jechuudha. Lazaa jechuun akka malee gartee oowwituudha. Balbaltuudha jechuudha. Eelaal. Ibiddi jahannam tun akka maleedha oowwituudha. Nazzaa'atan buttuudha, fuutuudha takkaawu. Lishawaa coraa qaamaa. Shawaan kun coraa qaama ilma namaa kana, coraa mataa ka qaamaa kana hunda oowwi isii akkasi nama buttee namarraa fuuti. Coraa mataa kanaa fi qaamaa kanaatu akka malee nama dhukkuba jedhan. Akka malee nama dhukkuba jedhan. Tanaaf coraa ilma namaa kana namarraa buttuudha jee, fuutuudha jechuudha. Akka nama kalloo gartee kana waa namarraa fuudhanii kanatti namarraa butuutti innaa gubinsa keessa akkasitti buttuudha jee. Tad'uu ni yaamtii man adbara nama garagale afaanii Rabbitti amanuurraa, watawallaa nama qalbiidhaanis garagale, nama qaamaa fi qalbiidhaanis garagale jechuudha. Adbaraan kun is watawallaanis hiikaan tokko, ammoo akkatti addaan qabdu. Adbaraan nama duyda duuba qaamaan akkana itti irraa garagale jechuudha. Didee waan sana. Watawallaanoo qalbiidhaanis nama irraa garagale. Zaahira kanaa illee yoo si bira jiraate qalbiidhaanis nama didee irraa garagale jechuudha. Nama kana ni yaamti. Maal jettee? Ilayya yaa kaafir, ilayya yaa munaafiq, ilayya yaa mujrim jetteeti akkana yaamti jedha maquma isaanii. Badii isaan dalaganii. Badii isaan dalaganiini yaamti iyya duuba. Wajama'a nama gartee wali qabe addunyaa tana gubbaa irratti qabeenya adda addaa wali qabee, fa'aw'aa tiiyse, ka karaa Rabbii keessatti hin qannine, karaa Rabbiin jaalatu keessatti hin qannine, wali qabeetuma irra goggogee taa'uun kana yaamti jee duuba. Ka kheyrii adda addaan dalagan wali qabeetuma nama taa'uun. Fa'aw'aa jechuun nama gartee akkaawuntii irra jabeeffatee akkasitti qabee qarshii takka odoo irraa hin baafne taa'uun jechuudha. Eega namni mujrimaa waan guyyaa qiyaamaa isa mudatu takka takkatti addaan baasee Rabbiin himeen boodatti, xabi'aa ilma namaa namni gartee qaalii Rabbii hin goone kun keessaa'u xabi'aa haala fokkotaa inni qabu addunyaa tana gubbaa irratti hime, nama qaalii Rabbii godhe yoo ta'e malee namni qaalii Rabbii hin goone haala kana qaba. Laalaa ummata keenya bar rakkoo guddoo keessa jira, rakkoo jabduu keessa jira ilmi namaa kun. Innal insaana khuliqa haluu'aa. Innal insaana asijjuu kana namni qaalii Rabbii dide jechuudha hedduu. Nama qaalii Rabbii godhe osoo hin ta'in, namni qaalii Rabbii hin goone xabi'aa isaatirraa. Khuliqa ni uumame, haluucaa bololaa ta'eeti uumame jedhe. Haluucaa jechuun nama akka malee bololu jechuudha. Bololuun tun yaa jara keenya nama gartee bololaadha jechuun hoggaa waan rizqiidhaa fi fayyaadhaa fi waan adda addaa argate nama Rabbiin galatoonfanne jechuudha. Hoggaa rakkoon isa turte isa tuyte nama obsa hin qabne jechuudha. Nama akkanaa kanaan haluu'aa jenna. Bololaa inni waa hundaa irratti. Xabiyaan isaa akkasii jedhe. Idaa massahu jee kunoo laal ni fassaree numa rabbummaanu idaa yeroo massahu isa tuyte asharru rakkoon takka yoo isa tuyte, hamtuun takka yoo isa tuyte, jazuucaa abdiidha murataa je. Jazuucan jechuun abdii murataa, bakka an kanaa faayidaan qabu jee, bakka an kana bakka naa dhumattee jaa duuba akka waan gartee kanaa balloon ittiin deebineetti akkasii garaa murata je. Qabeenya guddaa inni qabu kana ibidda Rabbiin fuudhetti qaba yaa ummata keenya. Abdii murateeti mataan shaw je'ee maraata. Akka waan maalitti fakkeesse shayxaanni? Duraanis qaalii Rabbii olaan jiruumi, Rabbitti hin amanneemi, musiibaa tana Rabbii fidee itti hin amanneemi, hi ganaa deebi'ee Rabbiin naan kannu jee bakka abdii muratee mataan shir ja'a. Maraate maraatummaan san rakkoo mataa isaa qofaa miti ummata keenya. Rakkoo jaartiitii fi ilmaaniiti. Nama isa jala jiru, namanni nafa hundaatu rakkoo keessa gala duuba. Namni inni duraan tajaajiluu tureetiitu rakkoo guddoo keessa gala. Isaa ijoollee xixiqqoo fa'aa qabu. Nama hedduudhaan beeka duuba nama akkana ta'e. Nama hedduu. Ka qabeenyi inni qabu jalaa gubannaan mataan shirgee maraatee kuta. Laalaa iimaana dhabuun waan isin nama gootu. Kaan ka Rabbitti amanee hoo, aboo duraanis Rabbiin naa kannee, ammaas Rabbiin narraa fudhatee, fuulduraas Rabbiin kiyyaa numaaf kanna. Musiibaan tunuu wanni na buuteef anaa dogoggoree karaa malee irraa maqe jechuudha beeka. Istighfaara heddummeessa, astaghfirullah, astaghfirullah jee. Yaa Rabbii kiyya na araarami. Dilii tiyya naa radami. Diliin beeku bitanii nan fitti hin beekne jira. Karaa Rabbiin deebi'a. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedha. Allahumma ajirnii fi musiibatii wakhlufnii khayran minhaa jedha. Yaa Rabbi, musiibaa tana keessatti obsanaa kan ta tana caaltu bakka naa buusi jedha namni Rabbitti amane. Ilaala, iimaanni kun akkana nama fayyada ummata keenya. Wa idhaa yeroo massahu isa xuuyte, hoggaa arkate jechuudha. Alkhayru qabeenya, khayri kun qabeenya hoggaa arkate manuucaa ni dhoorkataa, karaa Rabbiin jaalatu keessa kennuudhaa ni dhoorkata. Aanaa isaa haa ta'u, yatiima gargaaruu haa ta'u, miskiina gargaaruu haa ta'u, nama adda addaa nama silaa gargaaruun barbaachisaa ta'e gargaaruu irraa ni dhoorkataa jedhe. Xabi'a akkanaa tana qabaa jeeti illa almusalliina jee oofe duuba. Nama Rabbi salaatu malee jee, haala bebbereeda nama haala kana qabu malee namni haala asii gadi dubbatamu kana hin qabne cuftinuu xabiyaa fokkottuu akkanaa tana qabaa. Irraa if eegaadhaa xabiyaa fokkottuu kana jechuudha dubbate Rabbiin. Tayyib. Achuma irra dhaabneeti irra deebine takka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبصرونهم نقرسيفمني والأركني والبيخني ويا قياما إيه يود نجالة تكاهو نهوى المجرم namni qaalii Rabbii akka malee dide addunyaa tana gubbaarratti badii dalaguu keessa daangaa akka malee tarkaanfate ni jaalata law osoonii fi yaftadii if bite, odoo if bitee jaalata, min azaabi azaaba yawmi idhin guyyaa qiyaamaa san jala. Maaliin? Bibaniihi ilmaan isaatiini. Ilmaan isaa kanuma akka malee addunyaa irra jaalatu kana osoo azaaba naqee fi nagiya bahee jaalata. Wasaaxibatii jaartii isaa tanaas odoo azaabaaf ichi kannee ifii nagee bahee jaalata. Wa akhiihi, obboleessa isaa ka waliin dhalatees azaababichi kannee osoo dhagee bee jaalata. Wa fasiilatihi, gosa isaatiis ibiddaa'ichi kannee, allatii, gosti sanuu, tu'wiihi, ta isatti aantu. Tu'wii jechuun ta isatti aantu jechuun gosa isatti aantu. Gosti rahimummaa irraa takka, ummata keenya, rahima Rabbiin walitti nama hidhe irraa takka. Gosa jechuun aanaadha. Aanaa keeti nama hoggaa rakkate si bira dhaabbatu, hoggaa roorroon si galtees roorroo san sirraa deebisu jechuudha. Waman fil ardi, waman, nama fil ardi, dachii keessa jiru cufaahu, jamii'an, cufa isaaniitu azaabaaf ichi kannee, thumma, eegasii, yunjiihi, nagaya beey fedhaa. Ifi osoo nagaya beey. Kallaa, lakkisii taa, yaa gurba, yaa intala tana. Isinii fira wayyaadhaa ta'a. Maal haala fokkotaa kana, mujrimummaa kana dalaydanii azaaba Rabbii kana jalaa bahuudhaaf ilmaan keessanii fi jaartii fi obboleessaa fi gosa teessanii fi nama dachii tana keessa jiru hundachi kannitanii ifii nagaya bahuu jaalachuu kanarraa ta'aadha. Ni teessanii ta'a. Eessatti? Addunyaa tana gubbaarra osoo jirtanii. Hin dalaginaadha. Haala addunyaa irra dalaydanii guyyaa qiyaamaa kana isin sheena isaa kana hin dalaginaa ta'a. Innahaa, isiin san, ibiddi isaan jalaa bahuu fedhan sani, ladhaa, akka maleedha oowwituudha. Ladhaan akka malee oowwituudha. Balbaltu jechuudha bara. Ladhaa jechuun ibidda akkana balbalu jechuudha. Shaabaa balbal balbal jechuun ibidda akkana balbaluu kan humnaan jechuudha. Ibidda gartee ilaalla, qilleensa qabu tokko jira, oksijiina keessaa buulaa roora oksijiina fayyadamu kana hoggaa akkanatti banti kana akkanatti humnaan akkana deemu kana ibidda akkasiitiin lafaa jedhaniin. Nazzaa'atan, fuutuudha, buttuudha, lishawaa, coraa mataa namaa kana buttuudha jedhe. Ilaal. Shawaa jechuun wahiya jaldatu ra'asi jedhe. Coraa mataadhaan. Coraa mataa kanaatu akka malee nama laalata, uummata keenya. Coraa qaamaarra ka mataa kanaatu hoggaa nama dhawan, yoo ta'u wayinillee nama dhawan, akka malee si dhukkuba. Tanaaf coraa kana akkasitti irraa buttii jee, coraa mataadhaa kana. Tad'uu, ni yaamti. Man adbara, nama addunyaa irratti qaalii Rabbii godhuurraa qaama isaatiin garagalee duuydatti gale qaalii Rabbii godhuutti. Watawallaa, zaahiruma kanaanuu jiraatee qalbiidhaan irraa garagale ni yaamti. Wajama'a, ka wali qabe, horii wali qabee, fa'aw'aa, tiiyse, horii kana goggoge kan nyaachuu fi nyaachuu dhabaa hin beekne. Bar namni kun qabeenya kana jira. Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ilmi namaa kun way qabeenya kiyya, qabeenya kiyya, qabeenya kiyya jaje. Sayaa bani Aadam jaje, saya obboleesso maaluma taate sa qabeenyi kee kuni je. Barra Rasuulaa jaa hay, qabeenyi kee ka nyaattee dabarsite qofaa bar, ka amma uffattee huccuu ofirraa qabdu kana, ka boru bar nama si dhaaluu qabaa, nama si dhaaluu qaba malee keetii miti. Qabeenya jechuun waanuma nyaattee dabarsite, ka amma uffattee huccuudhaaf irraa qabdu. Wa ammaa ka guyyaa boruu keetii fi kee ta'uu dhaba addaan hin beeytu. Maaliif jennaan, arrumaan tana duutee boru namni biroo si dhaaluutu mala jechuudha. Qabeenya jechuun waan akkanaati. Kanaaf khayrii namni hoggaa dalagatu waan boruu osoo hin ta'in waanuma arraan tanaa kana dalaguutu irra caala. Hin beeku waan boruu dhufa. Waan boruu isa qabataan beekan. Kanaaf Abdallah ibn Umar hadiisa Rasuulli keenya an addunyaa tana keessatti akka nama musaafiraatii je, nama gaaddisa tokko jala taa'ee eegasii dhiisee kee biraa deemu jennaan, yaa booyye, namni waan khayrii dalaguu feetan galgala yoo seentan ganamaan dalagan jiinaadha. Ganama yoo bariisifattanoo galgalaan dalagan jiinaadha. Hin beeytanii, namni addunyaa tana gubbaa irratti hin beeku jechuudha. Hin beeku waan ta'u, waan isa dhufu hin beeku. Tayyib. Innal insaana, ilmi namaa kun, khuliqa, ni uumame, warri qaalii Rabbiin goone jechuudha. Haluucaa, bololaa teeti uumame, nama bololaa akka malee bololu. Nama gartee abdii muratu jechuudha. Waa hunda yeroo hunda nama abdii muratu tokko ta'ee uumame. Nama abdii muratu. Idaa, yeroo. Massahu isa xuuyxe asharru hamtuun. Hamtuun hoggaa isa xuuyxe. Balaan adda addaa musiibaatti bu'e. Aboo namni kun yoo imaana qabaachuu baate, yaa ummata keenya, wallaahi wallaahi hedduu nama rifachiisa. Hedduu nama rifachiisa. Wallaalummaa tanaa wajjin dheessaa. Nama tokkoon kalee miti dheengadda halkee masgiida keenya armoonii tokkotti karaa biyya olii kanaa osoon deemu jiruuti hattuun qarshii 5000 na keessaa fuutee je. Qarshii 5000 na keessaa fuutee, wallaahi nyaataa waa takka nyaanne, mucaa xiqqoo takkaan deema, nyaataa waa takka nyaanneeti, wallaahi akkaan toon beeku je. Akkasiidhaa humaatii miti, rabbumaa si fedheeti. Wanni rabbiin nama fedhe cufti numa taati. Kanaafuu humaatii miti, calgii obsi jeenitiin, ottu laaqana nyaannaati, ottu wajjin laaqana nyaannaa jeenitiin fuudhee deemaa. Osmaan an deemu jiruuni mee waan ajaa'ibaa maal jaa beektaa? Wallaahi wallaahi an eega kaleedhaatiin akkanatti uummata kanaan rakkoo adda addaatti himadhee rakkoo wanna naa godhaa jechuu jira, na gargaaruu didan, uummanni kun mataskaana dhaqee kadhadha naan jedhe. Awoo mataskaanaan dhaqee jedhe, itti deebi'e ammaas mataskaana kiristaana kana dhaqeetiin ichi dhaqee kadhadha jedhe. Awoo mataskaanni dheeytuus namni tokko namni waa sakkan hin jiru, yaa obboleessa kiyya. Akkanatti aartee abdii muratiniiti usii calgii koo deemin jeen. Laal laal duruun abdii muratee mataskaanaan dhaqaa jalaan namni kun islaamaa bar, nama keenya islaama. Laal, musiibuma xiqqoo hangatti buute tanaaf obsa dhabeeti ka yeroo dheertuu rabbiin balloo keessa isa jiraachise. Musiibuma xiqqootti buute tanaaf duruu waan biroo yaada laal. Hatta ammoo dooriif amma namni akkanaa kun abooni hoodhooti maallaqa kanaati kufriirra seene odoo ittiin hogguusuma jijjiirama, laal amma kun. Laala, namni kun yoo obsa dhabe, ummata keenya, wallaahi rakkoo guddoodha. Tana hunda maaltu nama barsiisa? Amantaa islaamaa tana baruu nama barsiisa. Abdii muratee yeroo gabaabduu keessatti waan biroo keessa achi seena. Waan biroo keessa. Akkana nama gooti wanni wallaalummaadhaa tun hedduu gaarii miti. Obsuu barbaachisaadha. Xabiyaan ilma namaa tun hedduu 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 waan fokkottuudha duuba. خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا. إذا yeroo مسه isa xuuyte الشر hamtuun takka جزوعا abdiidha murataa jedha. Awwa keessaafuu manni kaafiraa faan, kaafirri gartee amantaa islaamaa irra hin jirre faan bar if guusumee if ajjeesaa bar, abdii muratee. Abdii muratee if ajjeesaa bar. Hay awwa nama meeqaan ta'u obboleessu, nama biyya faranjiidhaa deemta jaaniini gaafii adda addaa tana faranjiin tun gaggaafattee gaafattee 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 gaafii tana hoggaa kufe, hay aboo hanganaa bakka uumaa takka abdii biyyaayis biyyaayin baay'ee abdii muradhe wanna ta'eeti biyyaayis ba'uu hin dandeenye, fatanaa kufeeti jee ka ifa jeesu faa jiraami, takkaa'u kamaraatu jiraami, takkaa'u an wahuma takka illee fedhe waan biroo keessa kutuu jira. Laala, wallaalummaan tun hedduu hedduu nama miiti, jara keenya, hedduu nama miiti, hedduu nama miiti namni abdii murachuun. Namni akkasitti abdii muratu kuni je وإذا yeroo مسه isa xuyte الخير qabeenya hoggaa isa tuqe jechuun hoggaa harkatee jechuun qabeenya منوعا ni dhoorkataa je, waan kheyrii keessatti hin qanuudha. Kayfiifuu eeybee akkanaa tana qabu hoggaa musiibaan isa buute abadan akkamiin na xuyte ijaa jedhu. وإذا مسه hoggaa isa xuyte الخير wanni kheyrii qabeenyi tokko منوعا ni dhoorkataa, hin kannuu karaa rabbiin jaalatu keessatti. Yaa jara keenya, laala, ilmi rabbii tuni waan akkanaa tana nama barsiifti. Amma isin warri waan kana beekuu fi namni aayata kana hin beekne tokkoo miti. Tokkoo miti akka fedhee tokko. Tana gaanaatti naa isin hin jaabde wata kan jiinaa laala. Namni aayata quraanaa kan irra qaraanee kan akka gaarii beekuu fi kan tokkoo miti. Abadan dura dhufuun oolu quraanni kun rakkoon hoggaa dhufte. Sa rabbiin akkas gee miti jalaa. Marhabbaa yaa rabbii kiyya, atummaa musiibaa tanarraa ofii jaadhu. Ka kanan beekne hoo waan biroo keessa kuta. Wallahi waan biroo keessa kuta. Hedduu. Hedduu hedduu waa barachuun tun, keessaafuu Qur'aana Rabbii kana barachuun tun, wallahi yaa jara keenya, si yaadachiifti. Chaarjiidha sii gooti. Chaarjii akka nama mobaayilii chaarjii godhatuutti iimaana kee kana chaarjii sii gooti. Ani fiifin biratti arke, wallahi Qur'aana Rabbii kana. Hoggaan Qur'aana kana qara'uu eegallaan, yooniin duraan laafaa ta'e mirqaanee mirqaanee, qaamni kun saboo sheeka maalumaa akkana si mirqaansanaan jedha namni gariin hoggaan masjidatti hoggaan qaraasu. Warga amma halkan hirriiba rafaa buleetiin amma akkanatti isin qaraasaa miti laafadhe. Anaa laaftuu isin qaraasuu jiru naa agartuu jirtanii bara. Qaraatiin galgala magriibaa shaayiduu qaraasu yoo agartan ni ajaa'ibtan. Waan kanaa na mirqaansaa nan gaafate. Qur'aanuma kana duuba wanni akka Qur'aanaa kun chaarjii namaa godhaan jirtu yaa jara keenya, wallahi. Meeqa yoo dadhabbiin feete si jiraat, Qur'aana kana fuudhii qara'i, mee akkanuma zaahiruma kanaan. Wallahi kanuma fayyitee jabaattu kana ifa garta, wallahi wabillahi. Mee laala, waan tana jarrabaa laala. Laaffattee laaffattee qaamni kee wal si gallakkise. Qur'aanuma kana fuudhii akkanatti qishoo kana qara'i, sirraa deemi. Laafinni kun sirraa deemi. Hiikkaa isaa hoggaa qaraatee waan birooti duuba, wallahi wabillahi. Achuma dhaabna jara keenya. Warra waan qaree kana dalagee namallee fayyadu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, Quraana kee, yaa Rabbi, Quraana.